Dhugaa rabbi madaamiin kiyya baay'ee tokko na cinqiti baay'ee tokko adaana gooti. Gaafa duraa dhufee ji'a lama biyyan ga'e. Artist Andu'aalam Gosaa dhimma kaleessaa kutaa magaalaa Shaggaritti naannawa afuritti ajjeefame jedhame. Dhiirti gaafa fiqaada fuuchu haadha manaa gaafatte ofiifu haadha manaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Shamarka fuuni hordoftootaaf kabajamtoota Oro Show akkam akkam naaf jirtu jiran jireenya aafiyaan akkamiin isiniin jedha. Har'as viidiyoo kabiraatti isinii deebi'eetan jira. Qaxaleen keessan, mucaan keessan, qimamiin keessan isinii deebi'ee jira. Baay'ee aan wanti sodaataa jiru Iraaniin Iraaniin jechaadha niitoorkii goona jedhaatti. Isinii galee niitoorkiin balleessina jedhaa jirti. Niitoorkiin nu jalaa balleessite immoo akkamitti amma akka wal agarru meemi koomentii jalatti. Isayyuu yoo bade jalaatti haga ji'a lamaatti hin hojjetamu. Insa in rakkisa haga ji'a lamaatti hojjetamuudhaayyuu in rakkisa. Kanaaf egaa yoo niitoorkii balleessites isinin jaaladha. Bareechaa hadha like godha. Bareechaa like godha. Bareechaa kolfaa hadha isinii galee yookaan immoo viidiyoo bubuufadhaati fataa jettu. Ani immoo akkamitti isin ilaala gaa. Ani immoo akkamitti isin ilaala oroo koo. Anoo isin yaada. Maaliif kan irra viidiyoo babashannansiisu bobbohaarsu baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Baay'ee lolli Iraanii fi Israa'elii gidduutti Ameerikaanis yaa'u keessa jirti. Lolli kun egaa balaan isaa nuttis deebi'ee jira. Qaala'insa jireenyaa, boba'aa garaa garaatiin gara akka nadaajii, beenzilii, naafxaa garaa garaatiin hedduu rakkataa jira jechaadha biyyi keenya. Du'aa'iidhuma bakka jirtanutti isin warra Dubaayin, Saa'udii, biyya garaa garaa keessa jirtanis Rabbi isin haa eegu. Maaliifi rakkisaadha. Balaanis isinis qaqqabaara. Kana du'aa'iidhuma malee wanti sirreessu hin jiru. Maaliif waraanni kun haga ji'a ja'aatti itti fufuu danda'a jedhama. Oduun tokko tokkos bahaa jira. Rabbi nu haa eegu. Rabbi biyya keenyas isinis bakka jirtanitti warra biyya ormaa jirtanis Rabbi nagaan gara biyya keessanitti isin haa galchu. Akkasin jedha mee bakka jirtanitti du'aa'ii godhaa. Rabbi najaa nu haa baasu. Mee du'aa'iidhuma koo kana laa aamin jedhaati. Koomentii jalatti babbarreessaa isinii galee yoo barbaadan aamin jettu. Mee yoo du'aa'ii kana dhugaan barbaadan aamin jettu. Maaliif aamin jechuun dagatina warreen gara chaanaalii kanaatti haarawaa dhuftan subscribe godhaa jalqabaa. Viidiyoo kana illee hundi keessanuu like like godhaa. Atuu Iraanii niitoorkiitti atuu Iraanii niitoorkii nutti hin cufin. Kan qaldii qaldiidha. Like godhaa. Like godhaa isinii galee nu jalaa qabbanaa jira. Share godhaa isayyuu imoo waan argatte share share godhaatii bakka. Jira miti gara viidiyoo. Dhiirti gaafa fiqaada fuuchu haadha manaa gaafatte ofiifu haadha manaati. Ilaame dhiirti gaafa haadha manaa fuudhu ayyama gaafatte seerri rabbii likkii miti jedhaa jirti. Rabbi ulaa banee miti. Ulaan rabbi bane kun likkii miti kan haadha manaa kootiin likkiidha jedhaa jirti. Waan na mudate bara 2006 akka faranjiirratti fakkaata Ameerikaanitti saahiba keenya ka'ee intala wayii intala abbaan manaa irraa du'e ta'uu hin beeku intala guddoo wayii fuudhe. Namni jalqaba lole eenyunni dhiira. Itti jedhanii bara. Maaliif jedhan beektaa? Warra mana keessaa abbaa manaati. Achitti. Akka akkaan wal dhabna. Akka akkaan wal dhabna. Liqimsaa isa kana. Raayyaan jibbitee maal goota seerri rabbiin ajan rabbiin kun ajan naan nagaa. Badaan isaa hinaaffaadha miti. Rabbiin seera irratti baasuun sirrii miti jedhaa jirti beeki. Seerri rabbiin immoo amala dhiiraa beekaaf seeratti baase. Amma gaa hulaa haadha manaa itti lammeeffachuu itti sadeeffachuu kan banu inni jalqabaa haadha manaa duraatu ilmoodhaaf haadha ta'ee haadha manummaa wallaale. Hulaa bantee gadhiifte. Si galee haadha manummaa gaafa duraa gaafa ilmoo tokko gaafa ilmoo lamaa oolmaa wajjin oolu yoo inni eessallee jiraate. Bakka akkanaa dhaqee laphee baataati walakkaa siituu isaa wajjin deema walakkaa siitu manatti hafa. Hamma jiraatu kana dhiirti immoo akkana barbaaddi. Namni mana keessaa kophaan jiru jechuu ofitti immoo barbaaddi. Si galee? Xabiyaa dhiiraa xabiyaa dhiiraa amma gaa gumiin haadha manummaa haadha qofa irratti raawwata. Ishee haadha manaa isaan fidaa. Anuu jireenya hin barbaadaa. Rabbiin kanaaf iyyee Ee, dhiiraaf Ulaa hayyamee. akkanaa bane. Ayiwaa. Dhiirri jiraachuu hin dandeessu. Dhiirti utuu hin fuudhin jiraachuu dandeessi. Fuutee jiraachuu hin dandeessu haadha manaa malee. Dhageessaniittu. Wama tokko irra deebi'uun barbaadu dhaqaa fuudhaa amma. Warri tokko qabdan tokko. Itti tokkotti dabaladhaa lama sadi godhadhaa isinii galee dubartoonni akkanatti hin kaanedha. Anatti hin kaane raayyaa raayyaatu jedhe. Raayyaatu jedhe la ustaaz raayyaa jedhani ani hin jenne ani. ቢዋይዲ መኪኖቻችን ገብቷል። እየተራገፉ ነው፣ እያራገፍን ነው ያለ ነው። ሰላም ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ያው እንግዲህ እንደምታዩት በፊንቴክ ኢንቨስትመንት የመጣውን መኪና ቢዋይዲዎቻችንን እያራገፍን ነው ያለ ነው። በቅርብ ቀን ደግሞ እንደዚሁ ቁልፍ የምናስረክብበት ጊዜ ነው። መኪና ላይ የተጫነን መኪና ከመኪና ላይ ሳውርድ ያው የመጀመሪያ ቀኔ ነው። እንግዲህ ቢዋይዲ መኪኖቻችን ገብቷል። እየተራገፉ ነው፣ እያራገፍን ነው ያለ ነው። Thank you so much። Wow፣ ይታያል አባቴ፣ ቢዋይዲ ይሄን ይመስላል። 00 ማንም እኔ ነኝ የነካሁት፣ ሀበሻ እኔ ነኝ የነካሁት። በነገራችን ላይ ቻይናው ራሱ ነው ገጥሞ የላከው። በየቀኑ በየጊዜው እንደዚህ መኪኖቻችን Egaa akkuma asirratti dhageessan Mansuur Jamaal mana hidhaatti mana hidhaa keessa bu'ee jira jechuudha. Haala ajaa'ibaatiin mana hidhaatti galee jira jechaadha. Innis maa inni biiliyoona 1.7n shakkamuudhaan mana hidhaa galee jira. Kanaan dura Finteekis investimantiidhaan makiinaa fichisiisuu garaa garaa hojjetaa turanii isaa wal qabatee kunoo amma mana hidhaa seenee jira jechuudha. Dhiifama, ibsaan na jalaa baddee. Mee Mansuuriin bakka kanatti eenyu yaadee ture? Eenyu yaadee ture mimee? Hedduu tokko nama gaddisiisa. Eenyuun amannee eenyuun akka dhiisnu yeroo kana cimaadha jechaadha. Artist Andu'aalam Gosaa dhimma kaleessaa kutaa magaalaa Shaggaritti naannawaa afuritti ajjeefamee jedhame. Hanga ammaatti eenyuun akka ajjeefamee fi sababni isaa adda hin baafamne. Artist Andu'aalam Gosaa hanga ammaatti eenyuun akka ajjeefamee fi sababni isaa adda hin Egaa viidiyoon asirratti argitan kun editingiidha. Edit godhamee akkasitti dhiyaata jechaadha. Maaliif zeenaa garaa garaa irraa walitti kukkutamee yeroo inni Andu'aalam akkas jedhe achirraa fudhatamee hagam ammas gara biraatti irraa kukkutamee itti dabalamee kan akkas ta'edha jechaadha. Kun oduu sobaati. Oduu sobaatiin wal qabatee hedduu tokko wanta akkasii post godhamaa jira. Uummanni keenyas kanuma ilaalaa maal godhaa? Hedduu tokko inni kaan hin gaddaa, gariin immoo osoo dhugaa ta'ee baga kan jedhus hedduutu jira jechaadha. Hedduu tokko nama gaddisiisa. Yeroo kana oduu dhugaadhaaf oduu soba ta'e addaan baafachuun cimaa jira jechaadha. Kanaafuu oduu soba ta'een hin gowwoomfaminaa. Oromoo, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Shama harka isiniin jenna. Warri namni biraallee adaraa viidiyoo kana share, copy link, repost godha, nama hunda biraan naagaa. Waa biraa wanta nama kadhadhu hin jiru. Yoon danda'e akkuma anis keessaa ba'uun barbaada. Dhugaa rabbi, madaamii kiyya baay'ee tokko na cinqiti, baay'ee tokko adaana gooti. Gaafa duraa dhufee ji'a 2 biyyan ga'e biirootti na deebisennaa. Biirootti sin deebisu, maallaqa kiyyarraa si fide biyya si galcha malee naan immoo biyya galuu hin barbaanne. Haati kiyya waa tokko hin qabdu, kan siraa hojjetti waa meeqa goote. Gaafan deemu saatu ofiisii deessee ji'a 1 jechuudha. Sa'a tokkitti tokko qabdu gurgurtee na deemsiste. San deemu adda borii birrii nama meeqarraa liqeeffachuu nama kadhattee dadhabdee ofiisii deessee ciifti, deemuu hin dandeessu. Sa'a tokkitti qabdu sa'a dhalee ji'a 2 jabbii wajjiniin gurgurtii na deemsisti. Ani immoo sanaan sabee gisee siin biyya si galchamoo 500n hojjettee naan jennaan, rakkoon qabu, 500n hojjedha jedheen. Horiima tokko haadha kiyyaaf bita jedhe. Amma addaatti dhufee ukkubadha ji'a 6 fixe. Maallaqa kiyya garuu 500tti ji'a ji'aaf naaf kenniti. Garuu maatii kiyyaaf galchuu hin dandeenye. Ani haadha kiyyaaf maallaqa sana galchuu hin dandeenye. Namarra galchuus hin qabu. Namaanis waliin beeku. Wallahi, kaardii kana ijoolleetu bakkeerraa naa guutte ishii. Dheengadda iidiitti baadiyyaa deemtee mucaa wayiitti madheennan naa guutte, dhugaa rabbicha. Kanaafuu jennaan hadaraa rabbii jedhaati viidiyoo kun share, copy link naa godha. Amma yoo nan biiroo na geessi jedhe biyya na gashiti malee ani immoo biyya galuu hin barbaadu, dhugaa rabbii. Haati kiyya qasiiraa hojjetti, waa meeqa gootii na deemsisti. Adaraa viidiyoo koo share, copy link, irra post godha, akka inni nama hunda bira naa ga'u naaf godhaa. Shi waa biraa maallaqa illee hin qaba, dhugaa. Ji'a 6 500 kan nagadadha kan hojjetadha of harkaa qaba. Akka ba'u hin qabu, garuu akka ba'uu hin danda'u. Mana si fayyaa kaameeraadha arganna bira teessee natti iyyiti. Miila isii bira rafa, abbaa naan qabdu isiini isii bira rafa. Seqendii tokko tokko akka hin rafeerraa ka'ii naan jetti, maa hin rafta naan jetti. Dhugaa adaa rabbii na goote. Adaraa maanaa isiniif haa ta'u. Viidiyoo koo share, copy link, irra post godhan, nama biraan naa ga'a. Waa biraa wantan isin kadhadhu hin jiru. Yoo danda'e akka ba'u kan ta'e akka ba'u barbaada. Biiroon silkii biiroo ammallee nan qaba, dhugaa rabbii narraan kaasanu, yoo dawwale narraan kaasanu. Gizee kan Itoophiyaa na bilookanii jiru iyyuu, kan biiroo Itoophiyaa na bilookanii jiru, kan biyya kanaa ammoo Gonkumaa narraan kaasanu kaasee faana dhaggeeffata dhugaa rabbi gizee tokko tokko. Kanaafuu jennaan viidiyoo koo share copy link repost naa godhaa dira du'aa illee naa kadhaa rabbiif jedhaati. Du'aa himaa bichaa naa kadhaa waa biraa waan isin cinqu hin jiru waan ta'eef adaraa du'aa naaf kadhaa hundi keessan iyyuu namni rakkattanii beektanu namni maatiin keessan rakkatee beeku hundi keessan iyyuu du'aa naaf godhaa. Ilaalaa gaa asirratti miskiina akkasii fa'i jiru. Ijoolleen keenya biyya alaa deemanii waanuma waan gaarii bakka gaarii jiranu seenaa. Akkasitti gaa miidhaa meeqaa meeqatame keessa darbanii maatii gargaaruudhaaf erga immoo biyya alaa deemanii addeebi'uun mataa jaraatti hedduu dhagahama. Akkuma argitan hedduu tokko garaa nama nyaata. Kan ijoollee tokko tokko illee akkas miidiyaa irratti argina. Kan ijoolleen argine immoo kan gubaa meeqa of keessatti dhoksatanii kan rukutaman kan atuu qarshiin jara al tokko illee hin kennaminiif al tokko illee hin kennaminiif jiran hedduutu jiru. Isinii galee al tokko tokko shamarran biyya Arabaa deemanii biyya Oromaa keessatti waan akkasii ta'a waa meeqa ta'a maatii ofii gargaaruudha keessattuu naannoo baadiyyaatii bahanii akkas hojjetanii dhufan hedduu tokko isiniif galata qabna. Rabbi isin haa gargaaru, rabbi isin bira haa jiraatu. Laalaa ga miskiina akkasii fa'ee jirti. Ijoolleen dandeessan haala dandeessaniin gargaaraa. Ijoolleen illee viidiyoo irratti hojjetaa turanii. Anyway, viidiyoon irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin tolee isin baarsee isin gammachiisee yaada. Yaada keessan koomentii irratti naaf barreessuu hin dagatinaa. Haga viidiyoo kabiraatti walitti deebinutti Oro Show. Bye.